Daawit ijoollee isaa wajjin keessa utuu jiraatu guutuu qarree mana isaatti ol ba'ee utuu bashannanu laga malkaa gadi ilaale. Gaafa gadi ilaalu laga malkaa keessaa dubartiin tokko baay'ee kan bareedduudhaan na dhiqattiisuu ishee arge. Maqaa ishee Beetshebaa jedhamti. Haadha manaa namaati. Haadha manaa Uuriyaa Heetichaati. Uuriyaa Heetichi dirree waraanaarra jira. Ijoollee ergee waamsisee ishee wajjin ciisee jedha wangeelli. Gaafa kana mucaan garaa ishee keessatti gaafa hafu waan godhu wallaaleetu bakka lalaarraa abbaa manaa ishee waame. Kotteen eenyaan gara mana keetti galii haadha manaa kee wajjin mana jiraadhu jedhe. Ennaan mucaan akkeene obbolaan koo dirree waraanaarraa dhumaa utuu jiranii haadha manaa koo wajjin manatti galuu hin danda'e. Kana booddee deebi'ee asiin jedhee hindide gadi ba'ee balbala mana mootiirra bule. Yeroo bulu ganama eegduun mana mootummaa sanaa gadi ba'ee ilaaleetu Uuriyaan balbala mana kanaarra buleeraa hidheettima. Gaafa itti buu aaree ol gashee dhalayyaa taa'ee barreesse akkas jedhee namichi kun yakka guddaa waan na yakkeefiif Uuriyaa Heetichi adda waraanaarra dhaabatee akka inni duwwedheetu Yoo'aab kanatti dhalayyaa barreessee Uuriyaamatti kenne. Uuriyaadhaan akkeen dhalayyaan baatee deemu dhalayyaa du'aati. Dhalayyaa du'aan baatu kan ofii isaatiitu. Dhalayyaa du'aa ofii isaatii baateetu dhalayyaa kun waa'ee du'a isaatii odeessaa. Dhalayyaa waa'ee du'a isaatii baatee gara isa ajjeesuutti fiiga Uuriyaan. Waa balleessee utuu hin taane dhugaa dhoksuu waan dadhabeef. Waa balleessee utuu hin taane yaada ormaachi walii galu waan dadhabeef. Dhalayyaa du'aa isaa baatee waraana fiiga. Adda waraanaadhaan yaaduu wedheetti barreesse waan ta'eef harkaa fuudhee Yoo'aab erga dubbisee booddee haa ta'u kottu gaa'edhee meeshaa waraanaa keeyyan wedhee adda waraanaa dhaabe iddoo lola ulfaataa dhaabe achitti Uuriyaa Heeticha waraananii ajjeesan. Kaleessaa waraananii ajjeefnaan kana booddee dhaqee haadha manaa Uuriyaa Heetichaa Beetshebaa ofitti fudhate.